Bilbilli onlaayinaa hin jira. Alaa kulli haal ajandaa ani isaan fideet nama hayyuudha. Asirra fidee waa'ee kanarraa akka dubbataniin barbaade. Dhufanii dhufanii yoon dhufinni ergaan kiyya kana, ergaan kiyya ka gajjabeessee dhaamuu barbaadu, waliin fixina, daboo waliin bayina, uf taha, waan beeytanirraa dubbadha, waan hin beekne taha dhageeffadha. Jimma. Fariidi. Allahi wabarakaatu boss. Waalaikum assalam. Iftaa viidiyoo. Maal? Dubbatu hin dandeettu. Dubbatu hin dandeettu. Dhagaama kingi maal taate? Abadan abadan akkanatti hin dubbattu. Shartiin mana keetiiti. Ee. Yeroo qabnu Jimma. Dura Fariid odoo jettee moggaatti. Namni anama gadi buuse kuni afaan isin argisiisa. Fariid jedhama. Kaabinee guddaadha. Jidda jiraata. Jiraataa Jiddaati. Fuula Feesbuukii kiyyaatti irratti qeequmsa wayii barreessee ture iyyuu. Miira keessa na galchee. Nama mubee gizee lama Jiddarra dhufee gaafataa turellee kana. Kuni gaafa Jowaar dhufu sagantaa Jowaariiti irratti suuraa kana waliin kaan. Obbo Fariid, wal qeequun, waan garaa namaa keessa jiru dubbatuun ana biratti laafaadha. Feetan jaalattan, feetan jibbitan, fedhu saahiba kiyya ka akiraataa waan qirna godhe never ever dubbattuun kiyya dirqama. Kanaafuu fuula Feesbuukii kiyya warri hin argin dhaqaati dubbisa. A'uudhu billah, tokkollee har'a ijoolleen maraatti tattan bakkuma arganis suuraa na godhanii na maxxansan. Isaanii viidiyoo banatu didanii nan gad darbe. Tap godhaa, 1000 galcha, yaa jamaa, yaa jamaa, yaa jamaa, tap godha. Eenyu galchalee nama viidiyoo hin bahu. Hikma jara na hikma tana follow na godha. Oromoo Kingi Hasan Biyyaa. Namni viidiyoo hin bahu Oromoo Kingi qofa gasti ta'aa jira. Hin deenu. Obbo Fariid, Allah yaadii gara bisinii 25 akkam 25 rispoonsara nan gootu namicho abaarama. Irreecha hora sadee, Irreecha hora sadee deemuu barbaada. Guys, jamu salaam alaikum warahmatullahi. Soorettiin intalli isin komandoo dhufte. Sooretti, akkam, baga irreechan si gahe. Jaalallo, jaalalloon kun bar Oromoo miti. Dhugaa Rabbi, Oromoo miti. Isaaf Jamaal Godii nama abbaa gandaati inni. Ani abbaa gadaati, inni immoo abbaa gandaati. Jamaal Godiitti walii galaniitu homa gandaa. Homa maalii kan halkanii guyyaa asirraa nutti iyya. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Maal jedhe koo tokko as jalatti nu waliin nu naquu jalqabe. Jimmicha keenya qaalii nuuf jiraadhu jedhaan. Jimma Jimma maamaa ka jedhu kun wal faaruu jalqabdanii wal faarsuu. Fariidin isheen Najii biyyi fuula Feesbuuk itti rabbanii. Dheengadda warra ammaa gabaratee kanaa, warra dheengadda Juneejii Saaddotii fi abbaan duula mana barumsaa itti ijaaran mataa isaaniitti irratti ijaaranii, warri haga xiqqoo iyyuu wayyaa qabaate jettuun sunu sunniinuu jaldeeyyi. Ummata sirraa dhaga'uu hin dandeenye. Ummata dhiiga namaa barate. Ummata huura keessa dhakaa keessa deemee bishaan cafcafaa dhuguu barate. Ummata asfaaltii hin arginii bara. Ummata akkasii kanattu namaa wajji haasaa taa'e. Ummata jazbaa. Namni barate si ajjeesu, namni barate gisee jedhe sun, namichi sun dhugaa jedhe yaada. Dhugaa waa yaadee itti baase. Kanneen laalame ummata ashii yaane si yaabna, ashii yaane, ashii yaane. Ummata yoo qaban dhugamatti dhugama, namni tokkochi yoo qabe udaan isaa waan isaan diratan marxoo san keessa hantuuta galu jala isaa bantee yoo laalu, ummata qumxaa jalaan hin diranne bara akka dhalaatti dhaabatee fincaa'u, fincaa'ee biyyee irra garagalchu. Ummata wasaka akkana argitee ati takka wallahi likki itti himuun, ummata bara akka horiitti mar'atu. Baa hoolaan baa'oo jedhan isaanirraa malti. Baa hoolaa hoo jetteen Wallo fakkaatti. Hoolaan hoolaa namni namaan jedhe sun Wallo, ijoollee Walloo kana fakkaata. Gabareedha wallahi, gabarummaan isaanii irraan bahi. Bakka biyya bar namni kutaa 10 baratu, kutaa 9 baratu irra biyya 9 deemee barateedhaan ummata bar coraan isaanii mee ilaala. Har'allee ijoollee Wallootiif amma ijoollee Arsii kana shoddee biyyaa dhufee wal biratti yoo laaltu, ijoolleen Arsii harka 100 isaan caalti. Ijoollee Arsii kutaa 8 gadi nama baratee bahe hin argitu. Wallahi hin argitu. Goota isin jennu gisee Amaarri hudduu teessan garagalchee sochisan la nuti isin jajjabeessuuf isin wannoo gochuuf malee jabooma keessaniif miti. Si galee nummoo jara caalaa isin saluu jirra, dhuguma rabbiitiin amana, akkanumatti naa qaba. A'uuzu billaahi. Wallahi. A'uuzu Wabillahi. billaahi. Wallo Isin nama bakki nuti isin xiqqoo Walloon isin akka bakka itti itti argatan ilaalame Walloon dakasanii Amaara nama Amaara Amaara ina jedhanii bar. Dhageeffadhu. Amaara Amaara Bakki xiqqoo isaan itti argatan Amaarri Amaara dakasanii waliin wayya deeman. Wallorra. Nuti Amaara dhibba illee lamaa ofii sadiin aansuu gaala odoo hin fe'ee taane eeggata si Wallorra galee. Amaara wayya. Minoo Fagoo walitti dhufan. Jala sararaatti maqaan Wanni isaan sodaanne dhugaa guddaa adda addaa isaaniitu akka gabbaye, raawwataniif silaa nama wal beekaa argani. isaaniitu gabbaye, sheeka isaaniitu gabbaye. Wanni Walloon sodaa duubatti dachaane Wallo boruuf nu qusatti jennu hin jiru. Wallo si qusachuun hin jiru. Ummanni ummata dalagarraa yaa'ee Arsii qabna jedhee nama 10n nama 15n qindaa'ee dalagaa takkatti birrii 500n dalagu. Ummata akkanaati. Ummata adasaa fi fuulii itti fe'anii badhee takka bakkee tokko taa'ee ummata Arsii qabna jedhee gara kamisii fi gara wanni kana qabatee taa'u. Ummata gowwaa akkana kana. Ummata advantage lolaan beekne si yaabaa malee. Ummanni hin baranne. Wallo nu dhii. Haasaan beekani bara, tooftaa waan nama amansiisuun beekani bara. No, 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 no. Jaldeeyyi Dabra waan ummata akkasii. jaldeeyyiidha. Jaldeessaaf Wallo takka. Jaldeessaaf Ummata Wallo badhee Ina gaggarii. nuti Akkasitti akkas isin nuti hima. ijoollee beektuudha. Ummata burii Wallahi billahi nyaatu. ijoollee hayyuudha. Hayyuurrallee dhalanneen. Kennamni kennallee hayyuma. Laakiin eega isin gowwoomtanii jiraattan gowwoomne isin agarsiifne, isinillee qubuuf itti hin qasam billahi rabbi isin agarsiisame. Namni wal sodaatu wayitu jiru. Amma Nuti bee. jechuun xiqqoo gara laafinna qabna. Amala kenna beekadha, hayyuudha, Ila hin yaadna. ammaa si fakkaate. Maali namni kun, maali nu ga'e, miskiina nama dalagatu Waa. akkasiidha. Waan ta'eef yaadna malee sodaa keessa miti baay'ee. Jarri bee dhiirummaa qabaattee otoo hin taane, amma ijoolleen keenya, ijoolleen daa'imman argitee, amma sa'aatii dhiheenya kaluu akkas Guys, otoo hin tolin copy link, fa'aa jala copy link. kana as baatu argite, warra akkasii sana karaarratti kutan malee ol siqanii ban nama wayyaa nama akkas bakka waa humna qabu, nama akka kiyyaaf keetii kanan qabdu bar. Jarri humna qabaattee nu caalaa onnee qabaatteetii miti abboo. Ummanni donqooroon, ummanni erga dhalatte daftaraa fi qalama wal hin argin kun abboo, ummata hoolaa kana moo ummata miileena takka hin Ummata guunne kana. citaa nyaatu waa. Abboo, ummata kanaa miti. Arsiin maa mootummaa federaalaa meeqeen ofirraa gombisee warra waggaa 8 of bulche tanaa ummata yaa raammoo lafa yaatu dhiisiti. Ol siqanii nama akka kiyyaa fi kan keetii kan otoo qabanii bee rakkoon qabu. Jarri dhiirummaan jaraa Eh bala. Guys, maaltu isin buuse? Guys, copy link godha. Copy link godha qo'a. Copy link godha guys. Laal, Walloo fi jaldeessa gaaraa gadi ari'anii, wallaahi Walloo garaa nuu laafti, Walloo akkasii, Oromummaa walitti qabnaa, waa isin yaan biiftanii warri jettan kijibdaniirtan. Walloo jaldeessa gadi ari'anii gadi ari'a. Biyyatti dabalaa Walloo nama. Walloo Walloo Oromummaa Walloo Oromummaa qabaachuurra Amaara sana ofii aansuurra filachuu wayya. Dhugaa dubbachuudha. Amaara yoo irra filattan wayya. Uummata surree bar wallaahi si ajaa'iba. Uummata qorondee nyaatee gabbayee, tamboo nyaatee gabbayee, uummata sakkaree deemu kanaa wajji Oromummaa himannee sodaannee har'a Walloon isin jilbiiffachiifne, isin akkana gooneetti Walloon isin bar nu warra Ameerikaa fi Awurooppaa kana keessatti alaabaa buusee bar ijoollee sikkoo mandooti. Sikkoo mandoo jedhime, maqaa sikkoo mandoo kana gadi fageessi. Jaldeeyyi. Jaldeeyyiin akkana kun warri burii nyaatu, warri akka jaldeessatti burii lafa keessaa nyaatu nuun qixxaa'udha. Uummata mishingaa malee, uummata mishingaa nyaachuu malee, qixxaa mishingaa nyaachuu malee, nuti bar warra xaafiin guddate, warra qamadiiti bar. Ummata gaalaaf re'ee jalatti udduma dhalate gaalaaf re'ee jala. Mee ilaalaa amma fakkeenya biyya Su'uudii kana keessa mee dhugama dhugama warri Dubaay hin jirtan odoo hin sobiin warri Dubaay kana jirtan mee walloo Dubaay hin jirtu naas baasa. Walloo Ameerikaa fi Awurooppaa kana jirtu naas baasa mee uummanni jaldeeyyii miilan deemuu barate dhagaa keessa deemuu barate karaa Su'uudii kana as deema. Ilmaan haadha gurguratu bar kunneen ilmaan haadha fakkaawwaf abbaan beeyne. Yoo hagayoomii qusannee isaanii hagayoomii isaan Oromoodha maali beekaa isaanii hayyuu isaanii qabu yoo ijoollee san qaban hin qabamna nuti bar beekumsarra namni takka namni lama dhaabbadhaa nama nun jedhu nama dhaabbatu bar nama safuun guddate nama safuu beeku nama amantaa beeku bar isaan kanneen hundan beekan. Ummata bar ummata sikkoo mandoo jechuun warra aannan yoo ati gaa warra bishaan yoo ati gaafatte aannan sii kennu. Ijoollee kalee daawon daawoo wayyaanee keessa dhaabatee jedhee bar maaliin nu caaltan eessan nu geettan uffatni nu taatu bareenna kennama rabbi nuu kennee ganama. Kennama sikkoo mandoo jedhi kennama rabbi kenneef baay'ina kennama rabbi nuu kenne hayyummaa kennama gaafa nu barannu isin horii tiisitan gaala tiisitani gaafa nu barannu isin gaala jala shamtan hoolaa jala shamtani tiiseedha isin gaafa nu barannu uummata asfaaltii bar biyya kana keessatti arge asfaaltii asfaaltii shiroo gaarii nyaatee biyyaan bayni bar coraa isaanii ilaalamee uummata kana. Si yaabaa qofa beekti uummata si yaabaa qofa beekti uummata dubartii isaanii dubartii jenneen ulfeessinu kan nadheedhan jettee nadheedhan arrabsitu bar wasaayitoota. Jala sararee isinii maa jala sararee lola na bobbaasaa jiran abbo akka jettanitti ana qabuu hin dandeettan soo hin argattan garuu walloo na qabdee na fiduurra azaaba irra filadha azaaba biyyee san keessatti azaaba bina guddaa namni sodaatu san ummanni akkanaa immoo nama qabuu hin danda'u ummanni akkanaa namoota akkanaa kana qabuu hin dandeetta nama 58 nama ummata nama 58 hayyuun odoo nafiin barsiisaan odoo nafiin beekaan odoo nafiin artistiin odoo nafiin nama tokkocha qabuudhaaf nama garee 58 ijaarrate walloo kana malee ergitee ummata raqa nyaatu ummata raqa nyaatu isin ummata halaala baraa maddaan hin beekne raqoota ummata raqa jaldeeyyii jaldeeyyiin akkanaa kana gal deebitee sikkoo mandoon arrabsuun yoomi never never isinitti hin dhiifnu nuti walitti isin dhiisuu hin deemnu isinillee dhiisuu hin deemnu. Ummata saree ummata akka bashurreetti gizee gattaa'ee fincaa'u gattaa'ee fincaa'ee biyyee irra garagalchuu isin ummata hammaama hin beekne huura keessa udaanuu malee ummata akkasii kanaa bara. Maale si yaaba qofa beekan isaan. Ummata akka bashurreetti wallahi dhugama isin hin jira. Mee ilaala amma walloo tokko kalee ijoolleen ariite udaan hantuuta gaya kan inni shirrixii keessatti udaan hantuuta gaya. Ummata kan abdii bilisummaa ta'e jettu fatta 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 jedhaa jirtu riyaadiin keessa jirtu sun amma baate riyaadiin keessa beerri tun bas hin dandeettu lola hin dandeettu dheengadda gadaan naa wasa fi jedhee itti dhaqe manfu'aa keessa deemaa laayivii waraabaa ijoollee akkana qabna kunoo kalbiidhaan nama akkanaa kana saree akka saree odoo hin taane uummata jagnummaa akkanaa kana qabna. Gootummaan isin qabdan tumaan nama ajjeesuu nama tokkocha walloo nama tokkocha mucaa xiqqishuu shooddee xiqqishuu nyaatee garaan qubin nama 11 irra dhaabatanii bara akkatti maayyimoochi. Haga maayyimii keessaa baatan sanuyyuu gaayis koppilingii godha. Koppilingii godha. Haga maayyimummaa keessaa baatan sanuu dheengadda Juneedii Saaddoo fi abbaa duulattu ijoollee sikkoo mandooti bar kunniin isaantu isin tadaane haganaa qubee 2 3 tabarattan tana qubee 2 3 barreessuu tabarattan tana isaantu isin tadaane. Sireesii isinii maal? Gaafa dheengadda mana barumsaa iyyanii isinii ijaaran karaa xiqqishuu gaafa gabbaasanii wallo amaarri amra fannoon isin maal fannoo kam argite afarsoo oromummaa walii mannaa sila nama 58 ijaarte gaafa fannoon gabbaatee isin faffalatte bar makiina keessaa gayyaaftee reeffa keessaan bakka takkatti tuulte bar Mustayfaa sikkoo mandootitti yaalamtee bar hakimii sikkoo mandoottu si yaale hakimiin si yaalaa ture hakimii kabiru seenii bar eenyu eessa dhalate si fakkaata ilmaan haadharaa. Ilmaan haadha biiratti irraa dhalatte ilmaan beera malee dhiira himatu hin beeku. Jaldeeyyii huura keessa galu jaldeeyyii bishaan jaldeessaa dhugu. Likkii isinii himuun firummaan kuttu maal likkii yoo isinii hima eenyu caalniiti nama caallaa bar sikkoo mandootu isinii kenne bar waa hundaan sikkoo mandootu isinitti qamadii isinii guuraa ture bar harka 100 keessaa 95 nuti gargaarta warri isin gargaaraa ture waggaan hangaan miidiyaa kana baradhe waggaa 8 guutuu yoon guyyaa tokko ol raafnee beeku gaafa isin Amaara keessa taruu dadhabdan bar ijoolleen sikkoo mandoo kirrii dirattee Amaara keessa tartee bar fasaamochi nadhiidhan nad beera himattu seenaa maal qabdan seenaa qabdaniyyuu rabbiinuu uumee fedheetiin Amaara keessatti isin galche ummata Amaara isinu wallooyyee isin beeyna malee Oromoon kutaa 10 malee kutaa 11 hin jirtu wallooyyeetti isin beeynaan ummata xurii ofii ofirraa miiccatee hin beekne uffata shaamizii takka waggaa takka eegu isin wasaayitoota wasa ka likkii isin beeyna jechuudha. Ummata tamboon afaan shamsee ajaa keessanii isin bira taruu hin dandeenye kanatu ijoollee sikkoo ijoolleen sikkoo mandoo bara gaafa deengadda wayyaaneen akkasitti biyya raafte san akkasii biyya raafte mucaan namar meeqa keessa dhaabatee gaafa si biraafin mataa sirraa yaasan gaafa sana ay bahee firii Jawaar Muhammad jedhu bara ijoollee sikkoo mandooti ilma haadhara ilmaan haadhara ilmaan beeraa likkii isin beeyna. Maal fiduu dandeettan maal gootan hin qabna aanolee qabna aanolee na qabuu dandeettanii. Harri harreen nama harree fi fardi tokko bakka tokko oolti. Ummata rara wasak ummata raqa ummata raqa nyaatu isin. Nama akkanaa kana na qabuu danda'an. Walloon qabdan biyyatti dabala laayivii irra fiddanii naasoo Kalbiidhaan. Likkii yoo isin himan likkii akkasitti likkii fudhattani. Natu likkii isin himan immoo miidiyaa kana isin iyyisiisa. Likkii keessan gadi isin guure. Hushaadhaan. Adaba qabaannee jala tarraan maal abbaa isaanii seenan. Sodaa isiniif fakkaate hin dhaabna miskiina irra lola dhaabna jennaan. Maaltu isin sodaata? Eenyu caaltanii eenyu isin sodaata? Shirrixii uummata shirrixii malee tap tap godhaa guys. Copy link godhaa uummata shirrixii malee surree diratee hin beeku. Qabaa jirallee tap tap godhaa deemu. Tap tap godhaa warra jala jirtan. Guys tap tap godhaa. Mana kiraati isin. Jarri kun itti deddeebi'anii waa'ee arsii kana baay'ee faarsaa jiranii beekti. Asin durallee akkuma kana duulanii iddoon dhaabanii ammallee itti deebi'aa turani. Ammaa kun immoo obsa nama fixachiisa beekti. Tokko faanoon ammaa itti dachaati. Wanni beekuu qabnu wanni asirraa miidiyaa kanarraa baay'inaan sagalee ta'uuf Oromoo kutaa biraati uummata kanaaf jechuudha. Gizee faanoon morma isaanii